Ashama, akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya? Gabaasa gabaabaa injifannoo Walloo Sanbatee irratti argame ilaalchisee egaa gabaasa gabaabaa qabannee dhiyaanna. Egaa akkuma jedhee, Sanbatee Wallootti Waraanni Bilisummaaf Oromoo fi humnoonni Tigraay walloodhanii magaalattii to'ataniiru. Magaalaan kun yookiin magaalaan Sanbatee egaa aanaa Jillee Dhummuugatii fi magaalaa guddoodha. Yeroo Waraanni Bilisummaa Oromootii fi waraanni Tigraay magaalaa kana to'atanitti waraanni guddaan akka adeemsifamedha jiraattonni kan nutti himanii. Halkanidha waraana guddaatu adeemsifame kan jedhani. Egaa waraanni sun edda xumuramee booda ganama ka'anii alaabaa waraana bilisummaa, waraana alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo yookiin kan Waraana Bilisummaa Oromoo, walumaa galatti kan qabsoo bilisummaa Oromoo naannoo waajjira aanaa Jillee Xummuugaa fi poolisii, buufata poolisiitti akka dhaabbatanidha kan nutti himanii. Qabeenya uummataa immoo warra biltsiginnaatiin kaadiree akkasumas kaabinee akkasumas immoo makalaakaa warra jedhamanii waraana biltsiginnaatiin qabeenya hedduu saamamee akka fudhatanii deemanidha. Egaa jiraattonni akka nun jedhanitti qabeenya si saamame kuni Finfinneen darbu, Finfinnee immoo dhiyeenyatti dhaqqabna, Jawaar Mahammad Faasii bilisa baafna jedhan warri Walloo. Egaa kan biraa naamusa Waraanni Bilisummaa Oromoo fi waraanni Tigraay qabanii hedduu dinqisiifatanii, kan isaanii akka jedhanitti olola karaa mass media yookiin miidiyaa mootummaatiin ololamaa tureen hedduun keenya shakkii qabna turre, gaafa dhufan garuu bishaan burcuqqoo tokkootu bitatanii deemu malee wanti isaan saaman, dubartii isaan gudeedan, qabeenya isaan saaman hin jiru jedhanii naamusa isaan qabanii hedduu dinqisiifatanii. Uummanni Oromoo iddoo biraa jiru jedhan warri Walloo, uummanni Oromoo iddoo biraa jirus nurraa barnoota argachuudhanii dafee bilisummaa isaa gonfachuu, bilisummaa nu gonfachiisuutu irra jira ergaa jedhu dabarsan. Alaabaan egaa akkuma duraan dubbadhe alaabaan Adda Bilisummaa Oromoo yookiin immoo alaabaan qabsoo bilisummaa Oromoo waajjira bulchiinsa aanaa Jillee Dhummuugaa fi waajjira poolisii gubbaatti akka dhaabbatanii magaalaa isaanii sana immoo to'ataa akka jiranidha. Lolli wal fakkaatu garuu magaalaa sanarra haa fagaatan malee lolli wal fakkaatu magaalaa akka Bottee, Goddaa akkasumas magaalaa Naannoftuu jedhamu naannoo sanatti waraanni akka adeemsifamaa jiruuf immoo gara dugda duubaatti gara Shawaaroobititti kan baqatee waraanni mootummaatii fi keessattuu warri shororkeessotaan beekaman kan akka Faannoo kuni meeshaa gurguddaa gara magaalaa sanatti darbatanii yoo xiqqaatee manneen jireenyaa namootaa gubachaa akka gubatanidha. Kanaaf ammas lolumarra jirra. Jarrachiin fagaannee garuu yeroo gabaabaa keessatti Finfinnee hin geenya kan jedhani. Kanaan maddiitti immoo qaamileen tokko tokko yookiin odeeffannoon namoonni iddoo biraatii nuu kennanii Walloonii waraana keessa duwwaa marfamee hin jiru. Beelanis immoo waxalamaa jira. Kanaaf Oromoonni iddoo adda addaa jiranii akka nu dhaqqabanii kan jedhudha. Egaa warri yaada nuu kennan Finfinnee seennee obbo Jawaar fa'aa mana hidhaatii yeroon itti baafnu gabaabaadha. Walumaa galatti uummanni keenya dammaqee wal dammaqsee bilisummaa isaatiif haa dhaabbatu jedhanii warri Wallooti. Isaan keessaa nama tokko kan afaan Oromootiin dubbise dhaggeeffadha. Gara boodaa immoo afaan Amaaraatiinis dubbisee isa isinii dhiyeessina. Ammaaf kan afaan Oromoo kunooti. Bilisummaa uummata Tigraay fi kan Waraana Bilisummaa Oromootiin waliin waraana mootummaa Itoophiyaatiin wal dhadhaa jiru jala galtee jirti. Edda baay'ee dhukaasa baay'eetu nurra bulee, magaalaa karaa baanu hin dhabnee, baraariin gadi naman baasu, edda baay'ee dhukaasa dhagahamaa bulee, marfamannee bullee, amma kunoo amma akka bari'etti to'annaa waraana Adda Bilisummaa Uummata Tigraay fi Adda Bilisummaa Uummata Oromoo WABOO jala galtee jirti. Baandiraan dhaabbattee jirti. Inni dhagahama, baandiraan Adda Bilisummaa Oromoo dhaabbattee jirti. Hattuun isiin uummata burjaajessaa turte ammallee qabeenya uummataa dhaamu mijaa'eef zaraftee kaleessuma baddee jirti. Qabeenya uummataadha, makiinaa waajjiraa, makiinaa hojjetaa mootummootaatti ijamee kenname kan waajjiraan ajilee dhumuu akka jiru saamanii osoo biyyi irratti hin naqin akkasumatti baafatanii jiranii silaabatti dhaqanii jiran. Finfinnee dhaqanis kan dhaquufis yaanaa biyya uummata Oromootiif akka ba'an hin qabanii baay'ee nu burjaajessanii nama meeqa karaa reenfa fudhannuu hin dhabne. Amma kun ogaa karaa reenfa keenya isa barbaaddatuudha, karaa nama wal gaafatuudha, karaa biyya keenya akkamitti as qabbaadha seenutti jirra. Ijoolleen dhufanillee isaan waraanaa baay'ee nama garaa bal'ataniidha. Hoo waa sirraa bitatan gartee waan ati gaafatteen sirraa bitanii, yoo waa ati kenniteef hin barbaannu, yoo birriin malee jedhanii bishaan ejanii sirraa fuudhanii hin dhuganii, akka hattuu ishiisaniidha. Suuqa namaa cabsanii zarafanii, bajaajii namaadha dirqamaan oofanii, makiinaa nama dhuunfaa fudhatanii kana jechuun hin jiru. Amma gartee amma tokko xiqqoo nu barihuu jalqabe fakkaata. Akkuma kana uummanni Oromoo, hawaasni Oromoo bal'aan gartee akka hawaasa Oromoo godina addaa Oromoo Walloo irraa laallatee bilisummaa ofiitiif tattaafatee, dhiiraa dhalaa xiqqaa guddaa jaartii bilisummaa uffatee bilisummaa gonfatee wal gonfachiisuu qabnaa jedha. Gaariidha. Mee alaabaan Adda Bilisummaa Oromoo akka gad. Jirri kun kan eenyu jedhanii kan Oromooti, ana jilee dhumuu gajjaamaa magaalaa Sanbateetti jiraannaa jennaan waajjira keessan eeggadhaa jedhanii namni tokko karaa waajjirallee achiin gorree isa hattuun tanaan dura waajjira zarafanii maal godhanii hospitaala zarafanii jettee nama burjaajessaa turtes akka kijiba tahe qaamumaan ijuma keenya nagarre. Amma lolli jabaan kan deemaa jiru aanama keenya keessatti, aanaa keenya amma bakki jiru aanaa magaalaa Sanbateedha kan jirru kanatti, karaa amma godina Shawaa Kaabaa kanaan wal daangessu aanama Sanbateedha kana jalatti kan bulu magaalaa Baxxee Goodaa naannottuu yookaan kan isaan maqaa dabsanii Jawwahaa jedhaniin baalcii kanatti deemaa jira lolli jajjabaani. Marfii isaanii sangaadha. Marfii isaanii sana achi dhaqanii Shaaroobii kan jennuun godina Shawaa Kaabaa kan argamtu achi fixamatanii irraa as nu haleelaa jiranii. Amma namni baay'ee karra yaa'uu hin danda'u. Akkasumas tokko tokko hawaasni wal ququnnameetuma anni jee malee baay'ee haala sodaa keessallee ammaas sodaan inuma jira. Waan amma kanaatu mul'ata magaalaa Sanbatteedha kanan kee jiraadhu keessatti amma. Baay'ee uummanni xiqqaa guddaan bahee simannaa jira, isaanumatu akka deengada caffaatti isin godhe, simannaa keenya irratti caffatti deengada waan isin haleeleef akkas isin godha. Akkasumatti gartee amma hidda isaadhaa asii achi fageessitee balleessinu isin nu dura haleelaa mataa jaalalaa waraana obbo keessanii fi waraana bilisummaa uummata Tigraay kanaa qabdan kana isin haleelaa karatti yaa'inaa jedhanii miira mata miira qabu kan gartee barutti uffachuu barbaadu ja'a jiran malee nutti dhiyaatanii miira kee galtanii waan tokko ofirra ga'uun barbaadinaa jedhanii isaanumatu tajaaje malee uummanni baay'ee kabajaa fi wanni dhan simatuu barbaada. Dhokdhokkeen oddoo nafsiin bajaajiin maareen qophaa'ee simannaa isaaniitiif eega qophaa'ee turaan geenye. Dhabnyaa idda ofirraa balleessineetu booddee jennee gadda waan hin taane gatii nu kaffalchiisan caffaaroo irratti jenneetuma akkasii uummata tasgabbeessine. Intarneetiin hojjetu tanaa gaagartee amma to'annaa isaanii jala gamta galleefoo nurraa neetworkii kutanis magaalaa Finfinnee irratti gartee obbo Jawaar Mahammad fa'aa wajjin kan isaaf jecha ilmaan Oromoo dhumaa jiran wajjin wal agarraan jabbate jedhe. Kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya, sagaleen amma dhageessanii injifannoo Waraanni Bilisummaa Oromoo TDF wajjin ta'uudhaan galmeessee Sanbatee Walloo keessaa to'atee laalchiseeti. Egaa akkuma beektanii Sanbateen Finfinnee irraa kiiloomeetirii 262 irratti kan argamtudha. Kana malees egaa Sanbateen ammallee dirooniidhaaf, Sanbatee duwwaa otoo hin taane Walloof naannoo ishee sana ammallee dirooniidhaa fi meeshaa gurguddaadhaan akka reebaa jiranidha. Odeeffannoon gara boodaa nu dhaqqabee kana arga mul'isu. Akkasumas uummanni Sanbatee keessa jiru yeroo keessattuu Waraanni Bilisummaa Oromoo magaalaa sana seene simannaa guddaa gochuu fi yeroo jedhutti kanaan dura yeroo caffaa uummata caffaatti gadi bahee simannaa godhee fi gammachuu. guddaa agarsiisee diroonidhaan waan reebanii fi ammas amma achi fageessanitti tura anuun jedhanii kan jedhudha. Kana malees egaa karaan Finfinnee fi Walloo jidduu waan cufamee fi yeroo ammaa kana uummata Walloo beelli hamaan akka miidhaa jirudha kan ergaa nu ergaa jiranii. Gabaa gadi ba'anii waa bitachuu, waa gurguruun akka hin jirre, ijoolleen, haadholiin kaan isaanii qorraaf aduudhaan miidhamaa, beelaaf qorraan miidhamaa akka jiran, mana isaaniirraa baqatanii muka jalatti akka baqatanii jiranidha kan himaati jiranii. Kanaaf uummanni Oromoo gama danda'e hundumaan sagalee nu ta'uudhaanis akkasumas immoo gargaarsa adda addaa godhuudhaan nu maddii dhaabbachuutu irra jiraata. Injifannoodhaan garuu nurraa immoo muuxannoo fudhachuudhaan injifannoo boonsaa galmeessinee Finfinneetti wal argina kan jedhudha. Egaa jala buunee waan Wallootti ta'uu fi walumaa galatti injifannoo waraanni bilisummaa Oromootii fi TDF yookiin waraanni Tigraay waloodhaan waan isaan galmeessaa jiran kan jala buunee isinii gabaasnu ta'a. Egaa sagantaan OMN biroo immoo itti fufu, nagaan nu tura.